Kan bishaan dhugee buluu jiru ati maallaqa irraa fudhattee deemtee dhuftee hojjettee deemte. Narraa gabbee kottu. Atiin gabbeetu. Amma takka yaaddoo biti hin jenneen maa. Guututtiin sirraa bite guututtiin fada maallaqa. Amma Waan kan kiyyaa narraa fi gabbee. obbole. Akka waan keetiin fide maallaqa kiyya akkasi kash godhi naa kan ittiin jala deemi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa akkuma isin agartan jechuudha. Namni hogguu takka nama shawwada malee hogguu lama nama shawwaduu hin danda'u. Maallaqa dila san fudhattee amma maallaqni sanis dhumnaa chiis afaan wallaallaan kiyyaa hidhamettee sababa godhattee dhufte. Gaafa isaan akkasii an adda kadhadhee dadhabe san sammuu qabaattee naasuu jaarsisiifi qabaatte silaa gaafas dhufte ture. Ilmaa dhuftee harkaa tana gootii anumaa fi isii wallaala manatti hin dhaqaaf jechuudha. Reefu mucaa hojii dubbiin godhu jeetiin deebi'ee hin dhaqaaf. Inumaa akka nama mana fiitti raaha gootee ta'e isii hin qaanfattu. Intal maal irraa barbaaddaati? Maalitti waa maallaqa jiraan sirraa barbaada haa eella. Bar mana namaa hoggaa Gabbee obbolii manni keeti. Mana seenanii. Maallaqa dila sana keessa kash gootee fudhattee kuttee Bar bara. mana Hin qaanfattu. Namni hoggaa mana namaa seenu akkana hulaa dhadhee seene laata. Hulaa mana namaati gurgurattee kuttee gabbee amma eella. Maali gurguradhaa? Si la ana yaaddoodhaaf inumaatu sharafachaa kuttee bar dooraala sharafachaa. Eessa deema? Haa godhaa kuttee san. Eessa deema? Horii kiyyaa bara biifti kun hundi maallaqni. Yalla. Yalla. Maasi dhukkuba isaan Na dhukkuba. Hudduu lafaan tuyitee qabeenya kiyyarra hin qaanfattu. Namni arraatuma kanallee bara arraata kabajaa qabu galataan namaa deebisaa bara. Sanuu jaarsaa jaartii. Yaaddoon ilma dhiiraatii si dirree irra darbee qotee hin darbu jeetiin dhiisee bara balee. Ilmaa dhuftee booroo mataa gararra hin baatee deem gabbeettee qulfiin harka irraa fuuta. Yalla. Ka qulfii teessifin. Gara laafummaa waan nama hin goone hin qabdu. Waan nama hin goone hin qabdu gara laafummaa. Waliin adeemsinu akkana huukaa Mee kiyya. fiddee dhuftee as qabdi. Kash gootee akkasi gurgurattee kuttee gabbeen Maala kash godhee gurguradha. Si wajji lallabuun na qabu horii kiyya biibati. Horii kiyya kan jeetiin akkasii horka itti addala. Gabbee deemu. Qabi mucummaa sirraan kufini. Osoo ati dubbii minaan min. Gabbee sirraa hukumne ijoolleen iti. Dabna amma ta kai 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 karufa karufa kan na ol kuttee hin qaanfattu ati. Waan kiyya Qabi wanni kai. Qarshii. Tabi qarshiin teetun dhiiru. Qarshiiti jedha akkasin Qarshii lakkoofte deebi'an. akkasin miikaa guuttattee fudhattee raatti gootee dhufte san baatii meeqa guutuu shir jetteeni dhumnaan dhufte san akkasin lakkaa'inaa kanni rabbi nagiyatti. Eessa Kan ala immoo Yaaddoo kee fi jeebar. Yaaddoo fi maallaqa keessiifi kan naa Yaaddoo fi geesse bita geesse bita dhufa. Yaaddoon karma gurgurattee dirree dhiiftee kuttee sanii na gaafataa yaaddoo. Sa'aatii tun woomara kalee dubbaa jirtu arrii yookaan dubbatin yaada kee jijjiirra dhufa. Na kannite yaaddoo. Ati inni bara kana hidhaa Na baaste. kannite yaaddoo. Na kannattee kuttee. Bikkaan fadhe kaayee. Lakki imaanaa dhadhaammattee kuttee yaaddoo. Ati mita hiite ati mita hiite. Niine. Ati hidhee. Yaaddoo sanuu na garreen. Ani Dhadhaammattee agarre. kuttee. Ani maali kana agarre. Maallaqa kiyya moo maallaqa kiyya nama irratti mana keenya tarkaanfsiistee abbaa manaa na fidee akkas kash gootee narraa fudhattee. Atillee viidiyoo keessatti akkasitti tumsiisaa baastee bar. Akkuma shaayidaa wajjin si kanne sanitti atillee shaayidara ifuma gowwummaa silaa viidiyoo illee kaachuu baattee dhuga ragaafitti godhaa akkasitti Ilma Oromoo ta'e waa godhuu hin barbaanne. Goonaan kun amma dhaabbata dhaabba hidhatanii kun ilaa nyaata ilaa waan takka. Sansumaa odeessa. Kijiba kee Sumaa odeessa. kijibni kee kanuma yaaddoo irra filmii baaftee gurgurattee deemte. Ammaa Kijiba kana keeti. bar viidiyoo keessatti bar viidiyoo keessa la gowwummaa ta'e akkasitti gabbaastee bar. Sansumaa odeessa. Akkuma ani Obboleessa maallaqa koo gaafadhu haa. hoggaa viidiyoo raabtu sammee maallaqa viidiyoo keessatti kan isee agarte. Viidiyoo keessa immoo Eewa, viidiyoo agartee? keessa kan nu maallaqa maaltu fide? Duuba Halkan dukkaana hattuudhaati. Horummaa Hattuudha. ta'eefi uummata fiddee. Shaaxirmaateetiin maallaqa fudhattee Ani haa. ammaa tana kan deemna irraa kara deemtume. Kara deemtu kan irraa deemin jee bara Sitti ammaa hin tana. bariin. Sitti hin bariini. Akkam ta'uu barbaadare? Sitti hin bariin. Kash Akkam ta'uu godheetiin barbaadaa maallaqa deeman? yaa bitadhe ammana. Maallaqa janaa kanneen dhimma mana keetiin qabu mana akkanaatiin qabanii beeyta. Qabaannaan duraanii imaanummaa kee dhaba malee manichi dhiistee achi dhiiste kajaarsa keetii kophaa kaan kophaa maa sadeessummaa maal barbaade? Galta dhukaa. Maa barbaade malee Dhukaa jijjiirrachuun fedhe naageet. Maal jijjiirrata? Qabaadhee bagan jijjiirradhee maal si dafa? Qabaannaa kana achi bakka isa ta'a qabaannaa sitti Horii kiyyaa bar kunis horii kiyyaa malee bar. qabaatteeti. Horii kiyyaa bar hafee hin finne. Ammaan tana dubbii ta'e dhiisiiti ol garagaltee ciistee akka jaarsa kiyya tumanii caccabsanii chii mana haakimaa jiru sanitti ati hidhaan hidhaa taate ani jaarsa kiyya sanirratti siidha. Kai qorqorroo deddeemtuun taas keessee naan maruu fidde tanaas fudhadhuuti. Kai narraa gabbayi. Humna tamii namarra nama Kai idaa. qulfii ta'e. Humna tamii namarra nama Kai idaa. humna sansiitu jira. Kai gabbayi. Humna tamii namarra nama idaa Jala taate. kai narraa gabbayi. Humna tamiin. Amma kayaa fuudhi. Harkaan nan tuqatin obboleeyyan. Harkaan nan tuqatin. Nan tuqatin harkaan ichi deemnarraa. Ammaa tana kai siin jee bara gabbayi kai hotu. Asirra si kaayanii taa'utu jirtu kai narraa gabbayi kaama jedhaman kai taa'aa. Ijoollee libsatu. Quba ija kaanillee ija libsatu isiin fayyaa qabdu sin quba jiraan ta'a. Siin fayyaa Lammee qaba. lammee ajja Siin fayyaa qaba. Lammee ajja. Intala mukanarraa qaqqabe. Mukanarraa Kai qaqqabe. golbii dasii kan duraanuu manguddoon kurfaa nama sii kan ta'e jirti saa. Laal ifin daddabarsina yaa. Ifin tumin. Baaligii kabajaan qabdu. Ammaa kan irraa gabbaa'ee Deem maaliin gabbaa miti. Deem kaa ifii shaara. Kai ka kurfaa Achi nama deemna sii jala kan abboleeyyan. kai gabbaa'ee kan Siyaasa ifin tumin. Ana tuftaa? An nama tumuu hojii xiyyaame ifin tumin irraa achi deem. Ati hojii ani hojiitiin qaba gaana. Ati majnuuna kaani maraattee. Maraattuu akka ta'e tana hojii. Kan irraa gabbaa'ee Narraa achi deemi. deeman. Naan tuqin harkaan. Naan tuqin. Kabajaa ta'e gadhu deem. Naas kan kai narraa gabbaa'ee. Maal sii kanna kaa naan tumta. Naan tumta kaa uleen sii kanna. Naan tumta uleen sii kanna. Kai narraa gabbaa'ee. Kayyoo maraatte aduma achi maraadhu kai. Maraatuun Narraa sii gabbaa'ee hin jedhu. Maraatuun sii takka kanama maraatee daa'imallee azabdee hudduu hidhattee shar jettu galteen galin. Maraatuun sii malee Alaga naan. keetitti takka maallaqa namaa duru takka mana kaan bitee kaan bitee kaan bitee imaana dhabee maqaa kana guutuu waan dalaga manatti bitaa oolu. Takkaan Kan binne irraa mana. gabbaa'ee jee. Takkaan mana Mana 500 bittaa bara. Takkaan binne mana. Anaatu fiidiyoo sirraa waraabee malee naggada manaas duraanuu naggada beektala. Kaanni Takkaan gurgurta binne. kaanni Manaa bitta waan kaanni si gurgurta garsiisanii. kaanni Takkaan mana bitta. binne. Dalagaa qabda. Takkaan Siif mana laf laf binne. jechaa irraa dhufe malee ammana keessatti dhufee jennaan. Na kadhattee deemuun deema ilmaanii galfachuu deema yaaddoon kuteettee na kadhattee ati nama deema Mana kiyyanna dhuftee mana kiyyanna dhuftee narraa bitatte. Horiyyaan qabaan kiyya bakka. Amma kan irraa gabbaan jedhu mana duraa sii kannan sanuma taa'e kan irraa gabbaan. Nan tuqin harkaan. Kan lafa Nan maalitti tuqin tuqaa harkaan. Nan tuqin. Nan tuqin jechaa namni kan gabbaan kaa maali Nan asi tuqin harkaan tuqan. maal si tuqaan. Tuqanii duwidha. Sitti tumamin har'aa. Awwa maali tuma maal kottu gabbaan mee. Mee cuba deema. Asirraa hin gabbaan. Ayyaaniin Akka tumattee gabbaa baate. ayyaaniin tumattee itti yaaddeeti wooma fi jecha namni nama tumaasa xiqqishollee hin qaanfattu. Qaamii waan Lakki gizee deemaa sharafachaa raatti Maallaqa gootu kee qabdu maallaqa irraanfatte. sharafataa miti maallaqa kee atuu biraa biran baaneeti. Narraa gabbee ammaan sana kottu siif hin Ati tabbila baatee maallaqa hin kee jirtaa? maallaqa kee yaaddoo fidii maallaqa kee siif hin kana kottu gabbeetii. Horii barbaaddadhu. Horii barbaaddadhu. Kan tana laala Maallaqa kee siif hin kana bahi jennaan sitti deebi. Akkam barbaadda? Akkin barbaadu. Ewa. Yaaddoo fidii deem maallaqa kee siif hin kana naan maa didda? Ma barbaadda? Waan biraa. Hundoo walitti deebiseetiin agartee Maal miti. deebista? Meeshuma tanaa'u Aye. akkasi qabiratti dhee gubee biraa deema. Ifumaan Akkasitti- gubiin deem meeshaa duraan baratteeti manuma keetti walitti deebisii deem gubi tanaa mitiiti. Deem maallaquma keetti si deebisa deem yaaddoo. Laffeetiin akka horkee fidee bargeele. Hurkutaa bidichiichi maa facaafta dura maallaqni kee jira. Maalitiin hojii facaasuu ture kamii Maallaqni facaasu maallaqa yaan deemteetti jaatiin maallaqni kee jiraatu jiraatee yaaddoo fidii si. Deemnaanuu deemtee ni deebitee bar. Deemuu Deem biraa yaaniin deemete deem. Anis waan kiyyaatiin taa'u jira. Deem hamma tana gubbaa maa Yaaddoo bikka teessee fudhadhu. Ana akka bikka Bakka teessee kuttee fudhadhu yaaddoo natti kennameen. Abbaa hidheetu baasatee bakka si baasata. Yaaddoo bakka ifii kaayyattee kutte achi gaafa duhaa Ani mana kanaan kaayyadhe. Mana moo? Ee mana kanaan kaayyadhe. Mana moo mana gisee na gurgurattee deemtu sarrafu jirta. Yeroo si maa mataa na nyaatte ammaa mataa irra galcha. Mataa gaafa mataa yaaddoo dhalaa jala deemeettee gurra alagga guurte sheef goote mataa. Mataa gubbaa na baatee asirra dhaabbatta. Yaaddoo namatti dhagahame. Maallaqa seete tan maallaqa miti bar. Maallaqa taanaan nu gurgurattee keessa kaatteen kun eegeele. Tama yaaddoo nati galgalaa ganama yaaddoo jettee akkana hiraartuu dhalaaf gatee akkana laal kana galgalaa ganama rahaa godhuu ture. Hin manaamin. Bagaraa haa godhe sinna qofa. Si yaada keetii miti. Waan sinne laal waan dhuftee qofaa haase. Wanni dhufee maallaqa. Eewa maallaqa keetii deemi yaaddoo fi dhiiqotu maallaqa keetii fi. Majnuuna barbaaddadhu ta karaa feetee of tukaara baatte keessee akka yaaddoo sanitti. Ta'e majnuunni. Ni barbaaddatta. Eessaa hin barbaadda? Ni barbaaddatta haa Ati deemtee. ta'ee jamaan hin barbaadda namarraa diree qaban Bakka nama keessee barbaadda. ani yuuniin yoo feete kamirraa laalta. Ni yuuniin nakka nattee yoo kutte yoo yaaddoo na bira keessee kutte na gaafadhu kootu. Ammaan tana kaatee mataarra naan taa'in takka siree gubbaa akka nama wanni itti akka saatawwaa siree gubbaa dhaabbannaa dhaabbatta kaayiti mataa hin dhukkubsiniiti. Kan qulfii ta'e fudhadhu kara mana kaayitee kan irra deemu. Mana guutuutti hin qaba geelee. Maala guutuutti hin qabdu kan irraa kan gurguratte mana kurfaa takkatti sii kannani kaayitee bayyaan irraa. Takkaa'uun gurgurata. Kan irraa gabbee ijaan. Manni guutuutti waan keessa. Amma Waan kan kiyyaa irraa fi gabbee. obbole. Akkana Maal horkeetiin wanti fidee laa naa kanniti akkasitti sirraa gabbaa guutuutti. Deem Kurfaa takkaa fi sumunii takka irraa dhimma hin qabu. Guutuutti sirraa bite guutuutti hin fada maallaqa. Ammaan takka yaaddoo biti hin jenneen maallaqa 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 Yaaddoo na jala deemi. siif kan Maallaqa akkas akkas godhi naa kanniti na jala deemi yaaddoo. Horii miti. Ammaan kaati. seera deema. Horii miti kaati. Asii fuutee baasee hin jedhee baasee Ni deemu fuune ni nagarre. Hin agarra kaate kamii agarte iji sin agartuu ta'a iji bidaa sirra ta'e malee iji waan takka sin agartuu ta'a iji deetu waan takka sin agartuu. Gana beesoon faree itti deemu. Amma lafaa maaliif ta'e isaa guyyaan ammallee asiin kabaja jiru waan is kabajuuf illee ni beekta kan irraa gabbayi. Maaf hin gabbaa? Maaf hin Ati gabbaa? kabajaan beektu? Si kabajaa beekaas. Kabajaa beeknaan nu bartaa'es kadhachuu jira bara. Achi Kan irraa gabbayi si Achi deemna gubbatti hin deddeeminani achi deemnarraa. Kabaja beeytaa meetii silaa kabajaa beeytee haadha munnee gaddaafaa gaddaafaa ta'eetiitu. Bagaa ifii mana kiyyaa dhufte amma mana namaa nama hin barbaadu. Kan mana kiyyaa na barbaade firaa hin dhorka. Kan deemna irraa Eenyutti mana keetti sidhu? Aatiin na dhufe. Harkaan natti Aatiin deemin na ani dhufe itti deemte harkanarraa. Amma ati tu sammuu fayyaa hin qabdu mucaa kee fira dhukatu irra gabbayi. Si fayyaa qaba kaa majnuuna. Naannoo itee kuftee amma silaatii. Bagaa naannoo waan ta'eef Kan bishaan dhugee buluu jira. Kan bishaan dhugee buluu jira. Ati maallaqa irraa fudhattee deemtee dhuftee hojjettee deemte. Narraa gabbayi kottu. Atiin gabbeetu. Eessatti hin gabbaatu? Atuu gabbee deemi. Isin gabbaa isiif gabbaata malee namni itti gabbaaftu hin jiru hin dhibini. Inumaa deem gabbee. Intala kan irraa Deem gabbayi. gabbee. Intalti intala jaartitee titeen barbaadde dhobbali. Kan irraa gabbayi hin taane. Eessatti hin gabbaa? Kan irraa gabbayi. Kaattiin horkee kam jee Maa horkitee fidee haala turkitee fidee mana garra kan irraa gabbayi. Sirdi dhume amma. Asitti mana kana keessa qollafeen si bicaa kanaas keessatti azabammaa kan irraa gabbayi. Deem qollaf. Umrii ta'e Deem hangaati qollaf. bishaan akkana taasi. Imimmaan Deem qollaf, asitti deem. fincaantee Deem qollaf. udaabsa kaas godha kan irraa Deem gabbayi. qollaf deem. Taayi booda irraa bareettee kanaan dubbachuu taate irraa Deem bareettee. qollaf deem. Bakka badee isaan yoo qaba. Ilmoo seela deddeemtana jecha ilmoo xiqqoo tana maqluuqa tana jecha ramatti godhu jira kan irraa gabbayi. Kanuu daa'imaati deddeemtuun ijoollee ati walitti qabdee baararra waa deemte tana gartee mee aduun. Tana jechaan cal jechuun jira silaa akka ati beeytutti hudduu qabeetiin ala firraa si gad darba. Waan kiyyaa bar ragaarra naa gurgurtee kuttee nu kabaltaa sanuu. Amma kan irraa gabbayi. Daa'imaati kana argamu jirtu tana fi hojii Daa'ima kana jecha shayxaanni beeksisee sikkee daa'ima kanati kara feeteen deemtu kana jechaan si dhiisu jira. Kan irraa Silaa gabbayi. alas bikka yaaddoon jiru san si geesseetiin. Ammaa laga Mana silaa biqiltuu dandeessee garagalee deemtee deebita. Silaa harka kee jiraattee na Wallahi daa'ima kana garaa na dhukkubse malee Silaa dadhabeen akka deebi. keetiin bakka yaaddootiin mana dachii jalaa keessa dura na hiiteeti. Bar dadhabeen Ijoollee kanaa deebinee daana olii gatoo. Dadhabeen deebine daa'ima jechaan Daa'ima deebi. takka daa'ima haraammanni ati goote hin jirtu nama gaarii hin godhin daa'imni ati Si goote gaariidha. taattu hin gootu. Harkanarraa achi qabee. Daa'imni tokko haati olii Narraa achi goote hin qabeen jirtu. harka. Nama kokorsaa mana kaattee takka ableen takka kokorsaan hin qaanfattu ati. Qaanyi beektu hin dhageenye. Haratee sanin biyyaatee as dhufe seete. Hattee kutte kaawwan namaa namni nama gurguratee. Dur jirti waanti gurguratan Wanti gurguratanii wanti Naamusa lakkaan taa'isiin keessatti seesee maal Naamusaan siin na tolfate kan kaarabaa keeti rooboota keeti. Fuutee maallaqa feeta. Hosittuu namni kan nyaataa hottu. Raaboota keeti mana na kaattee kutte maallaqa mana na eegeeyyaan jettee na dhiifattee Eewa si eeggadha mana kee akkumaan keessa deematti si deebi'adhe mee maal maal tokko maal goota. Si eegutti jirtu kunoo. Eegutti hin jiru. Eegu jirtu eewa. Duba galata si biraa dhabe. Hin qabdu haa galata Maal galataan si biraa dhabe. keeti. Danta keessa nyaattee keessa duudee keessa taa'u jirta maal galata maal si godhu. Maal haa godhu jirtu. Duba saniif akkamtoo feeta. Akkam gootu akkas gabbaasun fadha kaa. Na gabbaasa haa wattu duba si duraan jira bar wayii barbaaddee na fidu jirta. Dubbii si achi hin godhu kottu narraa gabbeessi jechuudha. Gabbaa Narraa gabbee kottu. maal? Mikinaaniin hin gabbuuf maal? Sitti hin bariina soo lallabduu obbolii. Ifin Walumaa lallabu dadhabsiisinii jirra bara deem. lallabu Ifin dadhabsiisinii deem. Hin dadhabsiisin gabbaasa ayyaa kan irraa gabbeessi. Waa ifin dhibin. Kan irraa gabbeessi. Ifin dhibin. Deem gabbee meera irraa mataa gubbaa na baateen dhaabbatanii deem gabbee. Eessatti hin gabbaa? Shaara gabbaa ta'a. Shaaraa kan Maal abdatee gurgurattee kutte buusan. Maal abdatee gurgurattee biyya tana na fidee amisi Namaafin si fidan. Ni deemaa jettee waa qabdu gurgurattee kuttee maal Ammaa si deemaa? kan haa doofaa deddeemtuu kachi kajettee dhufte sani sanis fidaa Aduu kee doofaa kan fidadhu deemi. Maali wajjin na Deem fidadhu aduu kee doofaa hidhaa jiru san deem fidadhu. Deem Silaa fidadhu. namni nama hidhee biyya tana nama baasee qaataan fidee dhufee bara. Eh? Silaa namni nama Si'uutii hidha daa'imman kana jechaan si dhiise malee. Hattu akka jaarsa kee shawwaddee hattee deemte nama biraatiin shawwaddee yaadii fa'a. Nana qubaannaan nana qubaannaan maallaqa atuu deem gabbee maallaqa yaaniin bitadde. Mana guutuu maallaqa bitadde. Kiraa kiraa naa kafale jiru obboli. Kiraa kiraa naa kafale. Kiraa kiraa baay'ee kana naa kafale. Inumaa akka nama mana fi qulfii banattee dhuftee maallaqa yaa bar meeshaa maallaqa yaanii kiraa bite kiraa naa kafale. Hin qaanfattu osoo hin deem gabbee. Sirri kubasii majnuuna majnuuna shira akkamatti asirratti itti kaatee jirtu. Hin qaanfattu kiraa naa kafalee bar. Jaarsa kiyya dhalatti hin fidadhu. Dhalatti hin fidadhu. Dhalatti dhiiratti hin fidadha malee dhiira isaatiif hin dhiira akka isaatiif hin dhiira fida malee. Dhiira fidee tumamtee haakima na itee akkuma siiqisutti hin jiru nama firaan dhorkin tanaati gabbee jees dadhabee meeyyaan. Barbara ija tana si fuuleeti. Wayii. Huccuu tana siraa baasee. Lakki. Barbara si uluu ta'a narraa Lakki gabbayi. hanga ati barbaree na ooltu huccuu sirraa baaseetiin ciisee si eegaan ati barbaree na oolta. Ayyaaniin baasatti if hin dhibin. Hanga maallaqa kiyya naa kan hin nageetta hordoftoota kiyya.